Booniyyee wallaahi doolaara kumaa miti doolaara 5000n si shallama. Yoo ati akkuma maamma baansaan harka kan siifte qoy bayi mee haadha faaxee naaf ishii wajji haasaa. Maal godhu maal godhu kennuu feedda? Maalin xuyxee akkatti mucaa nurra harkaa boochifteedha bar anis boo'uun barbaada gadaa kana boo'etuun beeku mee na boochisii dhagaam. Jaalala kaa jaalala. Barno wan namni Wallaahi rabbiin kadhe ibsaa. Shawaa jedh jimma jedh jimma immoo shamarran isaaniiti. Shawaanis dhiir an amma laal mucaa tokkon jira ka shawaa keessa jaladhu waggaa 4 wallaahi rabbi hadhe qulqulluun akka mucaa sanii hin jiru qulqulluun ani gizee isa yaadadhu waan indoom dhiirri biraa jirtuu natti hin fakkaatu wallaahi hanga hadhaallee onnee tiyya keessa jira hanga hadhaallee jaalalli isaatiif kabajaan isaa ta addaa wayiiti ta addaa ta addaa siin jedhe laal. Nutti hin boo'in bakka deem namni booniyyee jala taa'e duraanuu numa boo'a hin boo'in deem bakka dhafaate. Amma moggatti booniitiin akkatti moggatti ta'a laal wanni takka wanni na boochisaan jirtu deem bakka dhabaate hin boo'in wallahi. Jamil jaalala nama boochisaa bar. Mallaqa na boochise yoo mallaqa dhabe qofaan. Wallahi nagaa yoon dhabe qofa na boochisa wallahi rabbi nagaa nurratti haa dhiisu. An fayyaa yoon dhabeef nagaa yoon dhabe qofa. Yallaa ibsaa haadha faaxee. Booniyyee maaliif Akkasii gootee waan takka waan namni joo dhage gaasiin hin deemini qoy naaf si xiqqoo Maallee sa'aatii deemee bara. Haya. Sa'aatii deemee. Indee. Sa'aatii meeqa? Jara keenya hin dawwalinaa rabbi isinuma sodaadhaati warri dawwalaa ooltan. Indee. Ati deemtee jalaan kaaftu ta duratti na dhukkuba jettu san. Maalin jaan yoo dhukkube? Akkuma ishii keessa. Booni. Wayye. Bakka naa dawwali ishii booda naa dawwali deem bakka deem rafi bakka egaa rafuu barbaadda ishii. Okay. Haadha faaxee. Wayyee. Nagaan buli. Jabaadhu. Jabaadhu waan siin jedhe hojiirra oolchi okay. Ishi ishi maamaayee yalla good night. Yalla. Follow si gaafeera. Mana kan kee irra jabduu ta'e. Immoo. Aye. Eh? Miyyo liiv irran jiraa siin hin jenne. Maaliif irraan baane duuba? Haga maaliif irraan baane? Haadha faaxee dubbisi. Eenyudha isheen? Haadha faaxee. Eenyu isheen hin beeku. Waan ofii Udu liiv irran nagartuu sagalee tee liiv irra si dhagaa jira wallahi lazim. Maaliif dawwalte? Eh? Eessatti? Liiv liiv irratti. Ati maali wayii maraatte duuba? Wallahi si dhaga'u jiran wallahi lazim. Viidiyoo bilbilee ofiisi. Hey. Viidiyoo maaliin dawwalan si jalaa naa baasu ibsaan kistaan viidiyoo dawwala. Miyyoo cufii viidiyoo. Inti. Kaa viidiyoo. Wallahi achitti garan galchi warra tiktok kanatti wallahi lazim. No, calm down. Wallahi namni takka lamaan kana. Okay cufi haa cufi viidiyoo. Hi, maali? Laaluu jira. Maal taate? Amma waan isin jedhu dhaggeeffadhu. Haati faadha taatu akkatti zuu jettee dhaggeeffatti. Simbaa. Hi, firraa baasi haasii duuba. Ishii firraa baasi. Maal si goote? No, waan hin goone. An sirraa bayaa isii deemi irraa baasi ka'i. An sirraa baye. An irraa bayee si dhufee sirraa haa baasu. Dhaqi irraa baasi. Wallaahi. Baate baate haati faate nooti. Waan ijoo ijaara wallahi hojii tee nyaadhu wallahi akka hojii tee nyaadhu ammaan ta'a. Hojii akka hojii teeti nyaadhu maal amma biriin tun haati faate harka turte wallahi haadha faate kottu deebi. Hi. No, ana immoo isiitu si jaalladhe. Bakka asiin naa caalaa cala siin boo'in ammati.